waan rabbi sitti murteesse malee namni omaa si godhuu hin danda'u. Mootii tokkotu ture warra nu dura darbe kana keessa. Gabroota hedduuf jalaa qaba. Keessummoota hedduutu biyya garaagararraa itti dhufe. Osoo keessummaa wajji taa'uu yeroo laaqanaa geette. Gabroota isaa keessaa namni muraasni gariin maraqa nyaataa qabatee gariin nyaata namaa kenna. Tokko osoo maraqa harkatti qabatee jala deemu xiqqoo gufatee mootitti maraqa cobse. Mootichi aaree gubatee namni marti gara mootii ilaalaa jira. Murtii tokko dabarse. Uqtuluu nama kana ajjeesaa jedhe. Gabrichi kun akka malee rifatee yoo waan aganaatiif ajjeesaa jedhan ka beekaa ittiin naqin mee beekumaan itti naqee haa du'u jedhee waan harkaa qabu hunda itti naqe. Dubbiin ta duriin darana dhufte. Mootichi aga dura aaruu miti san darana aaree dubbatuu dadhabe. Waan godhu dhabnaan ummanni mootitti deemee huccuu isaarraa dhiqaa uffata biraatti godhanii isarraa tottolchanii huccuu biraatti godhanii yoo inni as deebi'u mootichi waan gabricha kana ajjeesan se'a. Gabrichi dhaabbateetu malaala. Gabrichi asuma dhaabbata. Edaan duune maa akkana na goota jedhee amma gaafate aariin irraa galte. Jennaan gabrichi gurruma keessan isinii eeguudhaaf jedheen. Yoo ani tasa xiqquma isinitti cobse saniif ajjeesa jettu san maali mootichi akkana zaalimaa siin jedhani? Akka maqaan sin banneef guutuu sitti naqee maaliif ajjeesan yoo jedhan isatu waa balleesse haa jedhanii fi maqaa keessan isinii eeguuf jedheen. Qulta qawlan jamiilaa laakinnaka facalta ficlan qabiihaa jedheen. Jecha gaarii dubbatte immoo gocha badaa dalayde. Namni gocha akkasii dalageen jiraatu. Namni jecha akkasii dubbateen ajjeefamu. Gocha ati narratti raawwatte caala waan ati naa yaaddettu irra guddaadha. Ati bilisa jedhee gadi dhiise. Waan rabbi sitti murteesse malee namni homaa si godhuu hin danda'u. Yoo humna qabaattees rabbiin irra humna qabatu jira jedhi yaadi. Yoo mokkorri tokko sitti bu'e hin rifatin.